Taate inshallah. Egaa Jaal Mu'az isaan hin rifachiisne jechuudha. Hagasumallee ta'u jarri kun baatii Ramadaanaa baatii akkaan sunta isaaniitii miti itti galanii firii isaa agarsiisa. Maal jedhaniin ilmi tokko guyyaa takka keessatti nama 40 jechuun nama laafee miti. Haga ammaa nama beekame malee madaawee hospitaala jiru hedduudha. Akkasuma ammallee qabeenyi isaa duraa hatame hedduudha. Dhawaa Harar magaalota adda addaa keessatti warra hiriira baheetu jira. Harar hanga ammaatillee bahuu jirti. Haga ammaatillee jechuudha waliigallee. Kan nuti hin dhagahinillee ka hiriira bahee isaaniif sagalee isaanii dhageessise. Isaan nu yaachisaa wanni kun ta'uun furmaata haa harkatanii ji'ee ka isaan cinaa dhaabbates hedduudha jechuudha. Isaan sun Rabbiin jazaa isaanii haa kafaluu fi haa galatoomanii obbolummaan Islaamaa jechuun tana hogga tokko Gondaritti tuqamee ani dira dhawaatti ni laaladha jechuudha. Aksuumitti hogga tuqamee ani fagoo sanitti ni laaladha. Mush daangaa Itoophiyaa jedhamu kana dhiisiiti hogga Falastiin fi Barmaa fi Chaayinaa fi hundattuu yoo tuqame muslimni nu laalataa isinii wajji jirraa kophaa hin jiranii baaleen illee hiriirra baate Rabbi jazaa kafaluu fi maqaan irraanfadhe. Kanaaf obboleeyyan keenya warri bahe sun Rabbi isaaniif jazaa kafaluu Rabbi waan silaa isaanitti jiru galmaan haa gahuu fi obboleeyyan isaaniitiif dhimmamanii isaaniifis haajaa isaanii Rabbitti haa dhimmamuu jennee du'aa godhuu fi barbaanna waan jettu yoo jiraate. Wanni jiru jiraatu sana duraan dursee kijiba tokko jira kijiba gartee yeroo dheeraadhaa as intarneeta gubbatti olii gaffaca'aa jiru. Kijibni yeroo deddeebi'ee isa dhuga fakkaata. Akkas. Keessaafuu kam jedhanii إذا سكت أهل الحق ظن أهل الباطل أنهم على حق jedhan. Dhuga. Warri haqa dubbatu gaafa haqa san dubbachuu irraa callise warri baaxil dubbatu abbootiin dharaa kijibduun yookiin immoo afaan nama garagariitti afuuftuu jedhaniin. Afuuftuun wama gartee waan haqaa dubbataa jirtutti fakkaattii jedha. Iyyanii haasa'uu san dhugaa seha jecha. Jecha haqaa haa dhokate san maali jennaan jecha Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan Rabbiin Qur'aana keessatti nuun je'e haa antum ulaa'i tuhibbuunahum wa laa yuhibbuunakum wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi wa idhaa laquukum qaaluu aamanna wa idhaa khalaw cadduu calaykum alanaamila min alghayz qul muutuu bighayzikum inna Allaha aliimun bizaati suduur. Jechi Rabbii kun qabxii gurguddaa rakkoo gurguddaa amma Itoophiyaa keessatti qofaa miti addunyaarrattuu mudachaa jiru ibsa jecha. Jecha kana immoo namni hedduun ni callise. Ulamaa'in ni callifte. Ustaazan ni callisan. Ka dubbatellee namni dhaga'u dhabame. Arra immoo gatteenyeetiti biyyoota addunyaa guutuu irratti Falasxiinii qabii, biyyoota Araba qabii, Itoophiyaatti qabii. Akka sabaatitti sabni Oromoo, sabni Amaaraa, sabni Guraagee, sabni maalii hundi takka takkatti qooddachaa jira waan kanarraa deebisaa isaa. Rabbi maal jedha san keessatti? Haa antum ulaa'i isiniin kun bar jara kana tuhibbuunahum ni jaalattanii jedhe. Ummata kiristaanaa kana sawa'aan Oromoo tahe, sawa'aan Amaara tahe, abba fedhe haa ta'u. Warra amantii biroo. Warra amantii biroo isin ni jaalattanii. Warra amantaa biraa jechuun amantaa kitaaba abbaan abee. Maaliif akkana jee Rabbiin jennaani walaa yuhibbuunakum jarri immoo xiqqollee isin hin jaallatan jee xiqqollee. Maaliif jennaan wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi. Akkas. Isin kitaaba hundatti amantan. Akkas. Kitaaba hunda hogga jennu kana Baaybiliin kun asliin isaa ka duraa sun haqa ture. San booda laaqame malee jenneeti amanna nuti. Nabiyyoota hundattis ni amanna. Nabiyyoota hundatti amanna. Nabi Iisaa tuquu hin dandeenyu nuti. Akkas. Nabi Muusaa tuquu hin dandeenyu. Ni jaalanna malee hundi isaanii nuti nuuf nabi. Nagaa fi Rahmaan irratti haa jiraatu. Nagaa irratti haa jiraatu. Nabiyyoota gurguddaa Rabbiin ergate irraa tokkotti amanna nuti. Jarri immoo nuti kana xiqqoo malee shayxaanatti nu beekan. ولا يحبونكم وتؤمنوا بالكتاب كله واذا لقوكم قالوا آمنا جي ربين هوغا دبي اما إثيوبيا كيست ديما جرتو هيمو واذا لقوكم هوغا اسم بira dhufan hogga miidiyaa irratti ol ba'an Facebook irra waa post godhan qaaluu amanna imaamata maratanii sambuusaa cina guuranii ol ba'an je khalas Jum'a Mubarak Jum'a Mubarak jechanii meejaan maxxansan ni beeyna warra gartee Facebook irratti ol bahee Jum'a Mubarak jechaa maxxansaa oolu warra immoo gama duubaatiin akkatti Jum'aa kanaa miti warra Jum'aa kana dhaquu dhabamsiisu mari'atu jecha takka takkatti beeyna nuti. Hijaaba akka nama uffatuu fakkeessan akkasi garee akka nama wajji jiruu takka fakkeessan garuu ammoo hijaabni kun aadaa Arabaatiin lafaa duguugamuu qaba kaja'u hayyaatu dhiisuma jechuudha. Maal nuun jee namni wahii nama jabaa tokko yaaboo hangaaftiin nama wahii jalaa dhaabbadhe jee namuma silaa gartee dubbii sabaa oofu hawaasaaf hin dhimmama jedhu beeyta. Nama san jalaa gaafni nan dhaabbadhe gaafan an isan gargaara je'ee bira dhaqee isaaf laffa'aa oolee guyyaa guutuu isaa wajjin laffa'aa ooleetiin galgala hoga gatteenya wajjin haasoynu aboogaa akkuma amma jirtan kanatti gaa rabbis naa gargaaru jajjabaadhaa waa hunda waliin nu gahaati biyya isaa qabannu hoga biyya qabanne. Amantiin Oromoo Oromoof galteeti, amantiin Arabaa Arabaaf galtii jeen. Hundi isiitu tanuma. Sawaa'an Faannoo ji'i, sawaa'an warra silaa maqaa Oromummaatiin hawaasa walitti qabuu barbaadu, ka amantaa biraa hordofu, ka hogga si bira dhufe anaaf ati tokkichaa bar waa tokko nu jidduun jiru siin je'ee hogga charchii dhaqe waan biraa qotatee as deebi'u jecha. Anu asirratti wayi yaadadhe, jibba Islaamaa biyya teenya keessa deemu kun ani duraan naannoo tokko qofa jiran see, duraan naannoo Amaaraa qofa jiran see, jibbi Islaamaa amantii Islaamaa tana akkamitti mazzinni akkamiin mul'ate, bakka kanuma wanni isa garaa gubu, wanni isa ija diimeessa, akkami hijaabni mul'ate, akkami yaani waan akkanaa kana naannoo Amaaraa qofa jiran see. Garuu ammoo maaliif ennaan naannoo Amaaraa naannoo akkaan itti wanni kun calaqqisurraa dhugaa dubbatuudhaaf, maaliif waan yeroo dheeraa dhaalamellee waan ta'eef jecha irra ture. Hatta barataan tokko akkinaan jee, yooni fi ati namni tokko karaa Goojjaamiinni Islaam yoo siin jee arraba guddaadha jee. Deemasi Islaam. Yaani bas arrabse sitti na waliigalee haga sun haga gahu takka jibbansi Islaamaa jira jechuudha. Naannoo san qofaa miti, bakka hundaa jira. Naannoo Tigraay keessas Oromiyaa keessallee ni jira jibbi Islaamaa. Wannummaan kunis bar qawwee qaba, kuni hamma naannoo Amaaraa jiru kun qawwee qaba. Kanaaf hojiitti humna qaba, hojiitti jaarame hawaasa minority muraasa kana cunqursee jechuudha. Kun immoo hawaasa hedduu keessa jiraaf malee ozoonii fi haala mijjeeffatee wanni hundi wanta ta'e hammaan tana Oromoo akkamitti aadaa Oromoo balleessitan maqaa jiruun hijaabni lafaa dhabamu isin biyya Araba galaa kajoo kun osoo qawwee qabaate biyya Araba si galchuudhaaf tattaafate jechuudha. Haqiiqaan jirtu tan. Kanaaf jibba Islaamaatii jira akka waliigalatti. Irratti guddatanii. Irratti haa guddatan. Hatta ni yaadadha, barataa tokko namuma afaan keenya wajji haasoynu, barataa tokko yuunivarsiitiin maal naan jee, yaani nama gaggaarii akkanaa isin sa'uu turree jee isin. Waliigallee eegaa amatti akka hojii jiraanne booda isin nama gaarii akkanaa isin sahuun turree, maal sahuu turtan jennaan, yaa nama qalutti isin beeyinaa isin. Kanaaf maal churchirraa musliimaa wajji akkamittiin dormii takka keessa galaa, waliigallee na qalanii je'ee sodaa qaba. Yoom na qalanii je'eef sodaatu jira amatti akka guutuu hogga jiraatu. Mucaan na fakkaata, ijoollee Shawaatiin. Naannoo isaa yaadadhu ani hundaafuu churchirraa wanni nutti himame kanaa jee. Wanni betekiristaana irraa itti himamu nama wajji jiran. Nama wajjin baqannee dhufne beeka. Akkasii. Wajjin Jijjiga irraa baqannee Finfinnee galle. Finfinnee galle san nu hime dhimma. Kanaaf maal jechuu fedheeti, wanni hundeen rakkoo tana hundaatu jibba Islaamaa gaggeeffamu. Hundeen rakkoo tana hundaa naannoo bakka fedhetti isaa gaggeeffamu wanni. Bakka baratan churchii bara. Rakkoon kana bara. Bakka itti baratantu churchii. Churchii keessa wanni isaan baratan bar እግዚአብሔር እንደዚህ ያለ miti bar, ሙስሊም ሰው አረደ፣ ሙስሊም ሰው ገደለ tan wanni isaan baratan wanni afaanuu bar afaan gandaa deeffataniif bilaashii mi bar, waan afaan gandaatiin barataniiftu jira. Jarri achi dhaqanii ganama galgala propagandaan isaan akka amantiitti gartee dhaqanii achitti dhuganii qooshanii jiisanii maal jedhanii akka barbaadanitti biddeena irraa tolfatan. Akka jibba amantii Islaamaa kana jechuudha. Hatta obboleettii teenya takka dhiyootan amantii Islaamaa qeebalte, Rabbi irraa haa qeebalu, karaa haqaa irratti Rabbi isii haa jabeessu jenna, dhiyoo tana shahaadaa qabatte. So hoggaanii fi shahaadaa qabachiise booda gaafii hin gaafadhe. Waa'ee amantii Islaamaa akkamii beekuu turte, akkamii qabattee waan jiruun gaafadhe. So obboleettiin teenya tun amma gaafa san yoon dogongoruu baadhe Burraayyuu akkana naannoo akkanaati yoon dogongoruu baadhe. Hundaafuu maal naan jette, amantii Islaamaa nin qabadhaa takkaa yaadeen beeku jette. Wanni amantii Islaamaa irraa ani beeku hawaasa ciraaq tokko, hawaasa nama ajjeesuuf deemu tokko, hawaasa hin jiraachuun hin malle, hawaasa akkasii beeyna, Islaama hogga jedhame akkasii beeyna jette. Garuu ammoo subhaanallah, Rabbiin beektaa faallaa waan silaa isaa yaadaniitillee jijjiiree obboleettiin teenya tun qorattee booda amantii Islaamaa qeebalte, Rabbi irratti haa jabeessu. Ka akkasittiin qoratiin sanoo. Ka amantiin qoratiin san qabateeti warra kana dhabamsiisuun qabaa. Warra kana fixuun qabaa. Yaani akkamitti gabbaheetuma kararratti waa mul'isa, akkamitti hijaabni mul'ata, akkamitti masjiiduma godhatee Rabbi gabbara, kana wanni garaa isa gubu kadabrees bar afaan hin jee jira bar, eega qawween qabne malee takka garre hawaasni kun narra hedduudha jee yeroo eeggatu jira malee bar, aadaa biyya Araba galaa kajee sun osoo qawwee qabaatee bar osoo ni fi kararra jira jechuudha. Kanaaf jibba Islaamaatu jira jechuu barbaadeeti. Namni wayii tufee jira miidiyaa irratti. Ol baasee tufee jira. Maal jee miidiyaa gubbatti ol bahee? Tana waan amsoolaa matatti mammarattee olii gahee yaatee gartee hudduu samii dhadhaabdu tana. Subhaanallah. Qeerroon bilisummaa Oromoo waan isii godhuudhaaf taa'u ni beeka. Qeerroon bilisummaa Oromoo bari akhi haatiin jiraatti baaftu kana bakka biraatii miti. Namni hundiif beekuu qaba, namoonni dubbachaa jiru beeka. Namni hundiif beekuu qaba. Keenya keessas tartiiban jira namni akkana. Jara keessas tartiiban jira akkanatti. Akka amma maal inni beektaa? Naannoo fi bakkatti waan qabamu qofaa miti. Wanni adeemsa jibba Islaamaati. Akka addunyaa jira wanni kun. Hindii keessatti Musliimni kan ajjeefamaa jiru warruma waaqeffataa Hindiidha jechuudha. Haa jibba Islaamaatiin deemu biitii tun Hindii qofaati. Warra jiru jira jechuudha. Musliimni dhabamuu qabaa. Dhabamuu qabaa Musliimni. Akka addunyaa lammaffaarra jira. Eeywa. Garuu ammoo dhabamuu qabaa jee warra amanuu jira. Akkasuma biyya teenya keessa gaa dhiyoota naa miti yoo dhufe. Amata kumaatama kan lakkaawwate jibba Islaamaa amata kumaatama lakkaawwatee jira biyya teenya san keessa jechuudha. Dur mootota sadarkaa mootummatti, sadarkaa akka hawaasatti waa yeroo dheeraa gaggeeffamaa ture jibba Islaamaa ture. Yaani yeroo garii waan silaa cunqursaa gaggeeffamaa ture san akka waan cunqursaan sun sabaan turee jedhanii nuuf fakkeessan malee dogongora guddaa cunqursaan sun amantii Islaamaati irratti ture. Dhiibbaan mootonni amma duraa aatsonni jaaman sun kan godhe sunis amantii Islaamaati irratti ture. Wanti maal jedhan maqaan isaa fincilli baalee maal irratti ture? Aywa. Fincilli baalee bira dabarfadhu caliin calanqoo maal irratti ture? Isaan irratti ture Musliimoota. Osoo Islaamummaa ta'uu baattee akkamitti Harariidhaa fi Oromoon wal taatee Amaara duulti gaafsan silaa. Laa Islaamiik ture jechuudha calanqoo. Hatta Lijiyyaasuun Muslima ta'uu shakkameetii mi? Egaa shakkameetii wanni amantii raahaa. Kanaaf maal jechuun fedheeti? Wanti sun sirni sun sirna kiristaana amantii tokkoo haja'u, biyya tokko, afaan tokko, amantii tokkoo haja'u. Yaani cunqursaan gaafasii akka waan saba qofaan cunqurfamne isinitti fakkaatin amantiidha ture. Sadarkaa duroorratti cunqursaan sun ha ture, ha amantii ture. Yaani kanaaf jibbii Islaamaa sadarkaa mootummatti waan yeroo dheeraa ture jechuudha. Waan yeroo dheeraa ture jechuudha. Haga ammaatillee waan itti fufe jechuudha. Kanaaf wanni nuti irra duuluu qabnus, irra xiyyeeffatu qabnu, akka sadarkaa seerri itti bahee jibbii Islaamaa biyya san keessatti akka dhabamu. Waliigallee namni Muslimuma tahee jecha akka hin garree ija birootiin laalamuun kun akka hafu. Waliigallee waan kanarratti malee ka xiyyeeffatu qabnu naannoo tokko qofa waan godhamee miti. Wanni Muslimni Aksuum masjida dhabeef yaani eega yoo Tigrummaan obboleeyyan waliif goote eega maaliif wanta hin goone? Eega maaliif masjida dhabe yoo Tigrummaan waliif goote? Garuu osooniif obbolummaan Amaaraa gartee keessaa walitti qabate akkamitti ajjeefamuu dandeenya? Akkamii ajjeesee obbolummaa? Fagoon dhaqin bakka adda addaa keessa hogga deemtee ilaalte baran siin jee barreeffamta. Qeerroon bilisummaa Oromoo waagaa isaanii ni beekaa namticha bar arran jirree bar nama nuti arran hiraatti kafallee bar isa jiraachisu jirru bar nama masruufa ijoolleen teenya baaftu miidiyaa ijaarratee jiraataa jirutu arra kana hundaa deema. Osoo homaan qabne hamtuu tana yaada. Osoo qabne osoo qawwee takka qawwee muraasa firkaa qabuutitti kana hunda taa'ee haroorsu jira inni. Maaliif boruu gaafa ol waan takkan siin jaasarratti. Qabsoon gaafa jalqabamtu. Qabsoon ganama hawaasni Oromoodhaa jalqabee jedhamee himamu. Qabsoon gurguddaan qabsoo Baalee fi qabsoo Harargeeti. Takkaffaa irratti dubbatamu jecha. Tokkoffaan calii calanqoo sana calii calanqoo irratti namni nafne. Oromoon gaafsa walakkatu dhumee jedhama. Maaliif jettee gaafa gad deebitee ilaaltu Amiirri waraana sanii eenyu ture? Amiir Abdullaahi ture bakka duraa. Durarra bar gaggeessaa waraana sanii kan jalqaba Amiir Abdullaahi ture. Amiir Abdullaahi Oromoodha. Oromoo miti. Harariidha. Nama Adareeti. Garuu Islaamiik waan ta'e jecha wanni kun mootummaan isaan dhowuu dhufeenis mootummaa kiristaanaa akkasii. San feesbuukirra yoo dhugaa dubbanne hagaaf san calanqotti dhaqee abbootii keenya daaraa isaan haqee goobanaa daaceefaan turre. Ilmaanuma keenya turre. Bara ilmaanuma keenya yoo dubbiin dubbii Oromummaa qofa ta'e. Sabaa taate. Goobanaa daaceefaan turre. Har'a goobanaa daaceefaan waan kaleessa kufrii isaanii san utubanii Islaamummaa dhabamsiisuu jecha hawaasa guddaa kanarratti waraana bananiif har'a gantuu ta'uunsaa mul'atte. Goobanaa daacee immoo asliin isaa gaafa gad deebitu Fitawraarii Hafta Goorgis dinagdee jechuun gabaabdumatti yoo seenaa keessa gad deebitee ilaalte nama waan silaa waraana Minilik taate guutuu isii gubbaa jalatti ajaju. Hafta Goorgis dinagdee gaafa Minilik du'e bara aangoon kan nama isaa bara. Inni maal sabni isaa? Hafta Goorgis dinagdee Oromoo qulqulluu. Oromoo qulqulluu Hafta Goorgis dinagdee. Hafta Goorgis dinagdee Oromoo. Itti gaafatamaa waraana gartee imbaaboo gubbatti ilmaan Oromoodhaa daaraa godhe san Goobanaa Daacee Oromoo. Dubbiin dubbii Oromootiin Islaamiiki malee. Osoo dubbiin dubbii Oromoodhaa taate silaa gaafas dubbiin adda dhaabbatti jecha. Kanaaf hawaasni keenya hin sobamina. Dubbiin dubbii sabaatii miti. Dubbiin dubbii Islaamiiki. Dubbiin Itoophiyaa keessa deeman namni hedduun ani isinii barreeffama tana baran. Tuhibbuunahum walaa yuhibbuunakum wa idhaa laquukum qaaluu aamanna wa idhaa khalaw cadduu calaykumul anaamila min al-ghayb. Kaafirri kaafira. Feesbuuka irra gaafa ol ba'e imaamata marateetiti zanaa fataa je'ee sheeka fakkaatee Iid Mubaarak, Ramadaan Mubaarak, Jum'aa Mubaarak imaamata marate. Yaa akhi, naaf hin ji'in, galatoome, ani hin barbaadu. Ani hin barbaadu, akkas naan hin ji'in. Nillee hin barbaadu akka ati Ramadaan Mubaarak illee naan jettu. Haqiiqaan an barbaadu takkaa fi takkittii qofa. Sunis maali? Atis if kabajii jiraadhu, anis if kabajeetiin jiraadha. Waan waloodhaa ammoo yoo Oromummaa walitti qabaanne nagahaan jiraan Oromummaa irratti. Nagahaan wal taanee jireenya hawaasummaadha itti fufna. Ammoo garuu Islaamummaadhaa wajjin walin laaqaa. Nuti arra imaamata uffanne, isin boru naxalaa nu uffadhaadha. وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا, ayata kana isiniin fixa, dhaggeeffadha. وإذا خلوا, gaafa Facebook irraa gabbu'an, gaafa isin biraa manatti galan, gaafa churchii isaanii dhaqanii cufatan, عضوا عليكم الأنامل من الغيظ, gaabbii quba nyaatan jee isaan sun. Aboo, Islaamni guddachaa jira, እስልምና እኮ እየተስፋፋ ነው siin jaa. Kaan dhufeetiti churchii Oromiyaa keessatti Islaamummaan lafa guutuu qabataa jirti dubbachuu hin danda'ani beeka. Oromiyaadha dubbachuu hin danda'an ka'us eenyu akka taane nu beekan, achitti ni garsiifna yoo barbaadan jecha. Takka lamaan isaan qaraayisina waan jiruun taate. Kanaa jecha sodaatanii callisan. Rabbiin ammoo nuu hime nuti. وإذا خلوا, gaafa churchii wali cufatan, عضوا عليكم الأنامل من الغيظ, quba nyaatan jedhe. Maal gaabbiirra? Aboo, Islaamummaan guddachaa jirti, akkamitti dhabamsiifna? Churchiin isaanii kanuma barsa ganama galgala. Namni gari gari isaan keessaa gabbee haqqisa osoo hin beeyne. Haqqisaa sana immoo nuti barnoota irraa fudhannee katabannee lafa kaayannaa. قل موتوا بغيظكم, gaabbii teessaniin du'aa ja'anii je Rabbiin. Isiniin jenna, irra deebinee isinirra naqqa'amee jira. Rabbi duraan nu hime, gaabbii teessaniin, cinqii keessaniin, quba nyaachuu keessaniin du'a. Qubaa miti, hanga harki isin irraa dhumutti nyaadhaa gaafa barbaaddan. Nuti immoo isin agarree jirra, akka isin nuuf hin taanes isin agarree jirra, akka isin hawaasaaf hin dhaabbatin, akka isin kijibaan ummataa hojjetama isaa as taa'ee Faannoo naa arrabsa. Ati ka Faannoo naa arrabsitu kun Qeerroo Bilisummaa Oromootiin jaaraa jira naan jettu, Faannoo arrabsaa hogga atis as deebitee hijaaba kana bakka itti goone jettu, maal naa godhuu deemta? Waan Faannoon godhe ala maal naa godhuu deemta? Kanaaf wal hubanne. Dubbiin amma dura deemaa tures abbootii keenya jaarraa abbaa gadaatti irraa kaasee hanga ammatti wanni hawaasa wal afaan dhaabee kan namni hundi ija keessa taa'ee wal gaaduuf bilaasha hin sayina. Qabxiitu bakka irraa kaate qabdi, bakka itti galti qabdi. Kanaaf Kanaaf amantii ifii lakkisee namni abadan. Waan biroo amantiirra dursuun Abadan. yaani rakkoo tana hundaaf Wallaalarraa, kana hundaaf sababa ta'a. Sababa tahaa jechuudha. Akkas. Kanaaf wanni jechuu barbaannu, obboleeyyan keenya, bakka fedhe abbaan jiru, afaan fedhe ka dubbatu, ka amantii Islaamaa walitti si hiite abbaa hunda siif caala. Isa ka sitti aanu, ka akhiratti illee si fayyadu isa. Wanni jechuu barbaadu, waan biroo obbolummaa Islaamarra abadan hin caalchisin. Wanni kun hundinuu guyyaani fi garriin afuufamtee aakhiraan dhihaatte, guyyaa san hundi isaatu ni hafa. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون jaa Rabbiin. Hoggaa garriin afuufamtee qiyaamaan geesse, hogga san firummaan isaan jidduu hin jirtu, walillee hin gaafatan. Ati abaluu abaluuti, dhaabbata abaluuti, dhaaba abaluuti, wanni je'amaa kun hundi waan asitti hafu. Kanaa jennee, hadaraa hadaraa obboleeyyan keenya, maaltu nu naqatee wanni jiru sun hedduu waan qalbii na cabsurraa jechuudha. Namnummaan Muslimaa tokko, amantii Islaamaa himatu tokko, Muslima 40 guyyaa takka keessatti ka ajjeefame, maaltu na naqate wal fixanii hogga jiru. Wallaahi obboleeyyan, if gaafatu qabna. المؤمن للمؤمن كالبنيان. Egaa Rabbiin akkas eega ergamaa Rabbi maal jee? Muslima jechuun Muslimaaf obboleessaa je. المؤمن كجسد واحد. Akka qaama tokkooti je. Akkasii. إذا Haya. maal jeessa? Haya, ka ammaan tanaas taa'e immoo isaantu wal fixe, maaltu naan ga'e ka jiru kun, amantummaan teenya warri siyaasaa hagam takka nu taphatu, amantii teenya waa hunda jala aansine waan biroo waa hunda dursuu jechuun waan hedduu qalbii nama cabsu, waan nama rifachiisu irraahi sadarkaa imaana keenyaa yeroo itti iflaallu jechuudha. Akkas. Hay, Rabbiin nifaaqummarraa nu haa eegu. Eh, wallahi. Rabbi munaafiqa nu godhini. Hagam takka Muslima as jiru kana, ollaa teenya as dhihoo tana, biyya takka walli himannu, paaspoortii takka wajji qabnu kana dhiisi, Muslima fagoo jiru hoggatu qame kanu yaachisuu qabu, lakkii maaltu naan gahee haa wal fixanii hoggaa jee, yaani sadarkaan imaana keenya, Islaamummaa teenyaa maalirra jirti waan jedhu nama sodaachisa. Rabbiin nu haa eegu kana Anas waan hundarraa. kan jedhan. Ayya. Waan takkan ja'an, waan dhiifamallee naa godhe, irra jecha kiyya xiqqollee dheerachuullee ni mala. Si waliin taa'ee jecha kana jechuu kiyya. Abshir. Jaahila gariitii jira. Kamaariffatti filxii nama akkanaa. Nama aqliin isaa waan daliine mataa kana rifeensuma irra dhawatuudhaaf fudhatee deemuun sii galee. Mataa kana imaamutuma koofiyyaa irra kaayatuudhaaf fudhatee deemuun waan takka sammuudhaan hin yaadne. Ganamaa galgala dalagaan isaa as baheetuma ammaarree wajjin, Amaaraa wajjin akkas hin ta'u. Ammaarree wajjin akkas hin ta'u. Namni akkas ta'e isiin jee siin jiru, isaanis sitti hin haajaman. Nuti akka Muslimatti sitti illee hin haajamnu. Nama akkanaa, nama aqliyyaa akkanaa qabu sitti hin haajamnu nuti. Hayyaa kallaa sossooyi kara barbaadde. Nuti immoo obboleeyyan keenya kan Amaaraa, obboleeyyan keenya kan Tigree, Obboleeyyan keenya kan Guraagee, kan Somaalee, kan Walanee, hundi isaanii nutiif obboleeyyani. Rasuulli Rabbi alayhi Ka Chaayinaa fi Raashiyaatu nu obboleeysan. Falastiin hundi isaatu nu obboleeyyan. Hundi nuuf obboleeyyan nuti. Waan takka waan isin himuu jira. Hadiisa gartee obboleessa keenya Munzir eegalee walakkaan gahe. Maal jee? Rasuul sallallahu alayhi wasallam إذا أصيب منه جسد عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى صلى الله عليه وسلم. Qaama muslimaa keessaa qaamni tokko akka qaamni tokko miidhameeti jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Qaama keessaa qubni kan kee yoo si miidhame saboo qubaan maaltu naangee maala laallataa qubni kunii fi harki kun haa wal fixani. Haa wal fixani, qubni kiyya kun haa madaa. Yaani ulfaata. Hin danda'a. Illoojik. Akkas illoojik. Waan illoojikaadha jechuudha. Waan sammuutti nama hin seenne, abbaan gartee mataan isaa hin hojjenne, abbaan mataan isaa hin hojjenne akkasitti yaaduun mirga isaati. Abbaan islaamummaan isa hin yaachifne akkasii yaaduun mirga isaati. Kanaaf wanni jiru kan ammaa sabni gari garii maal jaa gaafa akkas tahee akkas ta'uu ayisa turte maarree waan takkan isiniin jaa, waan hawaasni guutuun hubatuu qabu jecha. Abbaan fedhe haa tuqamu, abbaan fedhe hin tuqamin. Dhimmi ammaan tana ka'e kun dhimma sabaatii miti, dhimma gandaatii miti, dhimma rakkoo gartee namni guruupitti wal qoodee wal dhahaa jiru miti. La, dhimma amantiidhaa wajjin baahti jecha, amantii wajjin wal qabatu dhibbarraa dhibbatti. Ka du'aniif amantii islaamaati. Islaamummaa qofaaf jecha. Hamma duraa maarree irratti maarree ta'e maarree sun waa hedduu wal keessa laaqamee ture Itoophiyaa keessatti. Wanni biyya keenya keessa deemaa ture waa hedduu wal keessa laaqame sanumaahu. Gaafa wanni hedduu wal keessa laaqamte sanuu haga dandeenyu obboleeyyan keenya kan miidhaman maraaf baay'ee wayi nuti sooshaal miidiyaa kana qofa fayyadamnu. Warra gaafa duraa namni feesbuuka banetti kanneen tas gubbaa jira. Isaan santu gartee feesbuuka malee waan biraa fayyadamuu hin beekne. Sooshaal miidiyaa hedduu fayyadamna nuti. TikToktu jira. Kana malee Instagramatu jira. Bakka adda addaatti yaada keenyas ibsanne, du'aa isa hawaasaaf goone, akka rabbi nagee buusullee dubbanne. Ammoo dirqamnu nuti akka nama muslimaatti qabnu dirqama tuqamiinsa hawaasa muslimaatiif dubbachuuti malee nama tokkoofillee dubbachuu dirqama hin qabnu jecha. Yeroo barbaannetti waan dubbannuti rabbi irratti waan iyyannee dubbanne malee namni takka damoozas nuu kafaleeti miti, namni tokkollee gartee faayidaas gartee nuu ooleeti miti. Faayidaas hin barbaannullee abbuma fedhe irraa jecha. Ammoo haqiiqan jirtu hawaasni keenya dogongora akkanaatirraa of eeggatu dhaqa. Dogongora gartee warri siyaasadhaa kijiba gartee ittiin hawaasa kana sammuusaa gabroomsee qabadhu. Kijiba ittiin hawaasa sammuusaa gabroomsee faayidaa ifii jala oolfatuun. Faayidaa ifii jala akkamitti oolfatan? Kaleessa Goobanaa Daacee Oromoo ta'uu eenyutu isa kaade? Oromummaa sana namuu ni beeka. Fitawuraarii Hafta Goorgis dinagdee Oromoo ta'uu eenyu kaadeen kaade nam tokkolleen. Saraatanyaa Minilik turan ammoo Minilik wajjin dhufaniitiiti obboleeyyan keenya warra calanqootti akkasii keetifame isaan tokkotiif. Imbaaboo irratti itti gaafa ministeerummaa Hafta Goorgis dinagdeetiin waraana geggeessummaa Goobanaa Daaceetiin ilmaan Oromoodhaa dillisan dhuman. Maal irratti? Islaamummaa isaanii gadi lakkifnu irratti jecha. Kana hawaasni hubachuudha qaba. Seenaa sobaa namni dhufee isinitti hin qadaadin. Seenaa sobaa namni dhufee isinitti hin Cunqursaan gaafasiitis islaamummaadha sadarkaa dura irratti jechuudha. Kanaaf nu dhagahamuu qabaa. Ijoollummaan teenya dubbatee ergoogaa. Ijoollummaan teenya kiristaanatu na kofalchiisanii bara. Ol bahanii TikTok fa'aa irratti ijoollummaan teenya kiristaanaa ifiifuu nam sadii. Ifuu nam sadii biyya teenya Oromiyaa guutuu keessa nam sadii hanqasumaatutu mataa ol qabatee bardu dubbattii baroo gogaa. Nuti kan akkana biyyi keenya hagarii Ortodoksii naat gaaf tokko argeetan kofla du'een. Ijoollee Oromoodhaa tana arge jecha. Ortodoksii hagar naat hagarii Ortodoksii naat jedhan. An koflan na qaba yeroo akkasiisan jecha. Adeeroo naamusa keessan hin gattaa'a. Isinumaaf hin jaammoo tana. Naamusa keessan hin gattaa'a. Akka nama akka abaluttiin sirbaa morma nama cabsa. Mormi isin hin cabin. Naamusa keessan hin taa'a. Namni gaafatte hammaatte aara bakka biraatti qabu beeka bakka biraatti baha namni. Wanni akkasii akkasiin hin mudanne, waan akkasii immoo hawaasa illee irraa olkina nuti. Dogongorri bakka biraatti dhaga'e bakka kana deebii qabaa miti laa. Hawaasni irraa itti eeggatu qaba dogongora akkanaa. Tun baalagummaa wanni faannoon hojjetaa jirtu baalagummaa. Baalagummaan sana immoo akka ganda keenyatti hin deebine, bakka hunda beeki ibiddi ni jira. Abbaa silaa ibidda sana harka qabatee deemuuntu gartee takka aaqilatee takka doofaa ta'a malee ibiddi ganda hunda ni jira. Ibidda ganda keenyaa akka ibiddi nutti hin qabanne wal kabajuun naamusaan waliin jiraatuun sirrii haa ta'u jecha. Akkas. Kanaaf gabaabdutti wanni jechuu barbaadu obboleeyyan kiyya, yoonii fi lammiileen amantii biroo hordoftan as keessa jiraattan, hadaraa wanni isiniin jedhu waan charchitti gaggeeffamaa olola hawaasa islaamaatirra gaggeeffamaa hadaraa haga dandeessanitti wanni sun akka dhaabbatu mala dhawaa irraa illee hin dhagahina kijiba wanni sun hunoo qur'aanni magaalaa gubbaa jira, afaan Oromootiin jira, afaan Amaaraatiin jira, Ingiliffaan jira, afaan beeytaniin afaan beeytan saniin dubbisaatii amantiin islaamaa maal akka ta'e qoradhaatii baraa isiniin jechuu barbaada yoonii fi warri amantaa biroo as jala jiraatan. Warri maaliif jennaan wanni achirraa ololli achirraa gaggeeffamu sun haa baratee qulqulleeffatuu hin dandeenye miskiina kanarratti akka inni ka'ee obboleessuma nama biyya isaati irratti. Ajjeechaa fi dila kana geessisu jechuudha. Sababa ta'a jechuudha. Kanaaf gabaabduu wanni jechuu barbaadu isaaniin akkas jechuu barbaada. Obboleen keenya islaamaa immoo maaltu naan gahee warra je'uun hadaraa hin dhagayina warra san. Yoonni fi isaan nuti muslimni bakka biroo tuqamus maaltu naan gahee yoo haja'an tahe isaan rabbitti irraa haa gaafatamanii, amantii islaamummaan teenya maalirra akka jirtu, sadarkaan imaana keenyaa maalirra jira waan jiru haa irraa haa qoratanii. Garuu ammoo nu laallata. Wanni kun bakka fedhetti haa gaggeeffamu, muslima irratti wanni xiyyeeffatamee gaggeeffamu kun bakka fedhetti haa gaggeeffamu, nu laallata. Yoo ni fi dandeenye ni gargaarra, du'aa'ii goonaaf. Sanii ala immoo qishnaa itti godhuun, maaltu naan gahee jechuun, waliigallee akkana turte jedhee qishnaa itti godhuun kun hadaraa waan irraa if eeguu qabnurraa jechuu barbaada. Rabbiin inshaa subhaanahu wa ta'ala halkan 27 keessa jirraati du'aayii godhaa fi nutilleen du'aayii goonaaf insha Allah. Rabbiin dandeettii isaatii fi gargaarsa isaatiin, tumsa isaatiin obboleen keenya sam cinaa haa dhaabbatu. Waan gaggeeffamaa jiru kana Rabbiin ni harkaa, cunqursaa tana hundaa'uu Rabbiin furmaata nuuf haa fidu. Amantii islaamaatiif musliimoota illee Rabbiin haa jabeessuu, haa jajjabeessuu jechuu barbaada insha Allah. Rabbiin gaa ni dandahaati. Warra du'eefillee rahmata haa godhuu, karaa Rabbii keessa wareegamanii. Amiin, Allahumma amiin. Rabbiin isaaniif rahmata haa godhuu, jannata Rabbiin isaan haa qubachiisuu. Allahumma amiin. Wanni hundi khayrumaaf dhufuutu mala, Rabbiin khayritti nuuf haa jijjiiru. Inshallah, insha Allah khayrumaaf haa Hawaasa ta'u. kana hawaasaaf dagate kanallee dammeessuufis ta'uu mala. Dammeessuudhaaf dhufe wannummaa Rabbiin fidee. Namuutuun garree gosa saba sabaa fi dhaaba dhaabaan waan jiru kanarraa lakkii isin muslimaa akka muslimatti ajjeefamaa jirtanii isin haa yaachisuu jechuufillee Addunyaattu malee. Rabbiin fiduutu mala. Akkas. Inshallah nutillee warra tokkummaadhaan jiraatee amantii islaamaa waa hundarra dursee amantii islaamaa, yani subhaanahu wa ta'ala قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم أكثر وعشيرتكم وأموال اقترفتوها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وتجارة وجهاد في سبيله. يعني ربي بر أبوتي غيسا، إلمان غيسا، obboleeyyan keessan je'ee kaayee bar, fira alii je'ee kaayee bar, mush gosaa fi sabaa fi maal maal kana dhiisiiti, ilmaa fi abbaan keetu yoo fi Rabbii fi ergamaa Rabbii ras bira jaalatame yani waan jabaadha jechuudha. Kanaaf hadaraa tokkummaa islaamaa, obbolummaa islaamaa, amantii islaamaa, waa hunda keessatti amantii islaamaa haa dursinu. Wanni biroo hundinuu hoggaanii fi ammata muraasa jiraanne booda dhaabbatu ta'a. Dhaabni amma deeggarru kun yeroo muraasa booda maalitti akka aanu Rabbi haa beeku. Waliigallee ka isaa jecha obboleessa keenya ka islaamaa bakka biroo jiru nan laallatu haa ajjeefamuu yennu kun, dhaabni kun haram deemu jira. Amata muraasa booda wahirra buutu malee jechuudha. Kanaaf waan akkasiiti jettee addunyaa fi aakhirallee dhabuun, waan dhaabarraa si gahannamu, waan dhaabarraa si gahannamu kana jettee addunyaa aakhiraa dhabuu jechuun yani khasaaraa guddoodha jechuudha. Rabbiin keenya bar bakki inni mudate. Hangaafni hawaasa keenyaaf rifadhe gaafa mi beektaa? Gaafa hawaasni tokkichi amantaa tokkicha islaamummaa hordofaa, sabaan tokkicha afaan tokkicha haasawaa, dhaaba lamaa sadiitti wal qoodee akka xilaataatitti wallaalee, yaa akhi, dubbiin dhaaba dubbii ilaalchati. Ilaalcha lachuutu hawaasaaf hin dhaabbadhatti beeka, ilaalcha wal dhabe, garuu sanirratti namni akka xilaatatti wallaalee. Hundis aangoof deema. Hundi aangoof deema malee. Maaltu duba kana amantii islaamaa dhabuu fichisiise duba, dhaaba boru dhabamu kana jedhee jechuudha. Ati akhiraa kana wanta dhaabni immoo osoo duniyaa gubbaa jirtu dhiisee hin dabadhaa. Osoo duniyaa gubbaa jirtu akkuma kaleessa wayyaaniin bulchaa turte dhabamtetti, akkasumatti biltsiginaan irra bulchaa jiru boru dhabamaa beekan shakkii. Ni beeka, inni mala. Innummaa mataan isaatu ni beeka kana. Abbaan waan kana oofus. Maaliif jennaan, mootummaan Fursii, mootummaan Parshaa gurguddaan sun numa qofe, Kisraanis. Byzantine Empire guddaan hangas gosuun ni dhabame. Saltanaan Islaamaa guddoon khilaafaan san ni kufte. Aangoon abbaa fedhee ni kufa. San booda kan biraa tokko tokko sunis ni kufaa beekan shakkinaati. Akkasii. Sanii jechi amantii hin dhabin. Obboleessa kee islaamaa hin dhabin sanii jechi. Nama naggada irratti akhiraa ifii ooffatu ta'uunis dogongora guddaa. Akkasii. Naggada irratti akhiraa ifii ooffatan. Akhiraan ifii naggada caalu. Isiinuu naggada guddoo. Isiinuu naggada gartee isii booda naggadni biraan jirre kan Rabbiin gartee quraana kee qo'een kana abaa akkuma dubbatee bar, qabeenya keessan, ilmaan keessan, abbaan kee, ilmaan kee kaasi dhalte baanaa beeka. Abbaan kan kee kaasi dhalche baanaa beeka. Kun hundi yoonii fi Rabbii fi ergaa Rabbii tirasitti amma namni bar ilmaanii fi abbaa maal maal dhiisi. Saba je'eetiti maqaa tokkicha ka ifii furra waliin galle. Maaliif jennaan, saba san jala paartii hedduu jira. Paartii hundaan namni wal adda. Ganda hedduu jira. Amantaa hedduu jira. Ilaalcha hedduu jira. Hundi wal dhabaa beeka. Akkasii wajjin maqaa saba qofa yaammachuudhaan Rabbii fi ergaa isaa achi kaaye. Tun dogongoro guddaa. Aakhirallee nu jalaa balleessa. Duniyaa gubbatti illee tuffii. Amma waggaa akkana jennu bakka hunda jira. Amma laal, yooni fi gamas illee ilaalle, isaanuma keessa illee akkana irraa mudate ni jira jechuudha. Obboleenyuma kan Islaamaa. Ka garuu ammoo lakkii Amaarummaa waliin nu qaba. Ammoo rakkoo jiru jira. Akkastu jira. Kanaaf gamas illee rakkoo tanaatu dhufe. Waliigallee rakkoo kun bakka hundatti akka hin deddeebine, obbolummaa waa hunda dursa. Obbolummaa Islaamaati. Obbolummaan hunda caala, ta addunyatti illee caalamtu, ta akhiratti illee boruu si wajjin deemu teessu obbolummaa Islaamaati. Tana jechuudha. Ka biroo wanni biroo walitti fiduun ni mala. Gaafiin afaanii walitti fiduun ni mala. Gaafiin lafa takkaa walitti fiduun ni mala. Sanii ala kasii dhimmamu, ka atilleen dhimmamuu fi Rabbi si ajaja. Ka isaa jecha qabeenya kee dhabuu fi karaa Rabbi keessatti wareegamulleen kasi gaafatu, ka hoggaanii fi amantii takka wajji qabdu kun kana jechuu, ka addunyaa akhiratti illee siif aanu, ka sawaaballee irratti argattu kana jechuu. Kasanii ala obboleeyyoon keenya ka Muslima Amaaraatillee dogongora warra akkana dogongore Rabbi isaan haa deebisu, Rabbi isaan haa deebisu. Warra jiru jira, warra dogongora akkana. Warra Muslima Oromootirra afaanii baafatee jee jira. Muslima Oromootirra an Kiristaana Amaara turan dhiyaataa jira. Eenyu isaan? Ijoolleen Amaaraa gariin jechaa. Isaan akkasii bari hin jiina komantii irratti dhugaa akkasii dhaggeeffadhaan. Keenya keessa immoo nama beekamaa followera hedduu qabutu ol bahee viidiyoo waraabaa dhiyoo turan agariti tokko irratti. Viidiyoo waraabaa maal je'ee? An Muslima ittiin nan boona, Muslima ta'uu kiyya, Muslima Amaaraatirra garuu Kiristaana Oromoo turan caala afaan isaatiin jeequ. Subhaanallah. Amantii ta'ee jechuudha. Amantii ta'e wanni. Yaani sabboonummaan sun amantii ta'eeti, amantii Islaamaa ka obboleessa kee ka bakka hunda jiru Muslima jedhuun sanirra ejjatee. Ejjatee kaan fudhatee. Lakkii, ka sabboonummaa hojii qabnu kana malee, sabboonummaa Amaaraatis tahee, sabboonummaa Oromootis tahee, sabboonummaa Tigreetis tahee, sabboonummaa Itoophiyaatis tahee, kun hundi isaatu amantii Islaamaa booda sadarkaa meeqa aanee jechuun amantii Islaamaa booda dhufa malee. Amantii Islaamaa booda maatii jira bara. Akkasi waa hunda. Jaartii jira bara. Akkasi. Kun hundi as aanee kanaatitti. Wanni kun akka hallayyatti nun neyne hadaraa ifirraa haa eeynu jechuu barbaanna. Asumarra dhaabna gaa. Halkan kun halkan sadarkaati, isinilleen dhaqqabachuu qabdan. Du'aayii keessatti hin irraanfatina, hadaraa, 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 du'aayii keessatti hin irraanfatina. Obboleeyyan keessan addunyaa guutuu irratti warra miidhamaa jiru du'aayii keessatti hin irraanfatina jechuu barbaada. Kanuma jaagaa, inshallah. Kanuma inshallah, Rabbi khayrii haa godhu. Amiin, inshallah. Nga hawaasa keenya gaa waan itti dhaammanne yeroo garii garii beeytanii, dhaamsi garii gariin eega himamee booda gartee xumura irratti waan bareedaan goola buudhatu waan san firii itti godha. Ayata reefuun tana isinii goola bisayiniin isinii jalqabe sayiniin dhumarratti isinii goola. Rabbiin Qur'aana keessatti haa antum ulaa'i tuhibbuunahum walaa yuhibbuunakum. آية برا خيست يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. جي ربي يا أيها الذين آمنوا، يا ربي تأمني جرو، لا تتخذوا الكافرين، أمة كافرة، أمة ربي أمن، أمة كريستانا، أمة يهودا هنقولتنا، أولياء جال الله التنين قبتنا، من دون المؤمنين، مؤمن توتا ألتي مؤمني وسجلوا مؤمنا ليفتنا وكافرة سبا خيتي مت أبليس خنكي خهادا فبات قرآن التلي هاته نما مسلمة ربي تأمني جرو برد برستني أجفتنين جالتنا. أتريدون سيسن جالتني أن تجعلوا قل جالتني لله ربي فعليكم في الرتي سلطانا مبينا، رجاء فبهاته خر ربين بروتين سنغافتشو لافتاو خم بروتين تكاتشو لاتيس ربي دور أبتني رجاء أكاسيسا نفرقل وبربادني خالقة أكا رجاء سنسن رتين تاني قيا برو غرتي أمنتي تي يديفتي دبي سباتي غرتي لفديتي سبا في فلتين أمنتي سلا فلتي يديتي أمنتيك أبتي خنا caalchifteeti ati gartee ibidda siin mala jee Rabbiin ittiin nun gubne, Rabbiin gartee ittiin nun gaafanne. Ammaan gartee ifaa sirreessinuu, adeemsa keenya sirreeffannu, sammuun teenyallee gaafas gartee balance taatee gartee sirriitti yaaduu jalqabdin isiniin jaa. Rabbi isinirraa haa jaallatu, Rabbi isin haa tiisu bakka jirtanitti.